Jaartii teessan taphachiisaa hin jenne shari'aa ishee kun illee taphachiisaa. Akkanumatti lafa ol ka'anii dibni godhanii nama taphachiisanii. Taphachiisaadha. Akkan duraan eegalaytan. Ngataabbo. Taphadhu ka. Kana mee bachaani ka buna kiyya. Machoon isa deemtu sikas. Asik. Asiki buna ijoolleen kushkush godhaa jirti. Mee gattee buna. Aida jaarsin biraati. Akkana na dhungatanii silandaratti rabbi jedhati namni argaa. Deemgalli namni maal godhaa? Asirra fayyaa qaba. Garuu naguma ooltanii mi? Intalo. Ada Ruqiyya. Oh. Kottu mee Ruqaatiyya. Kottu mee. Maal jettan? Mee kottu buskuutatiyya. Buskuutuma barati. Ni marattanii sila. Allah. Fikirii barati fikirii. Kana. Callisaa ijoolleen isin dhageessi. Dhageettu ijoollee waan akka barsiisan baratti waan gaarii barsiisan. Maaliif kana barsiisanii? Mee akkam bulteeti? Wajjumaan bullee moo? Haa ta'u maa daqiiqaa takka illee achi sirraa wasi kubar Allahu akbar ganama gabbayee achi ganda gama bayee warra dubbisee deebi'ee bada akkuma jirti jedhee si yaade maa labboo miskiinaticha. Ijoolleen nu dhageetti amma. Akkamatti qashtii? Jaalalli gizee makurraatii dhaamsine haa ta'u. Jazba. Ma. Konkaa waan beeyne kana yaaqii malaasa. Malaasa. Ndee. Kirishii godha ijoollee irratti kana jaalala. Ndee. Anchi. Ani waan argitan ani jedhina. Mala soddati? Haadha soddaatitti. Yoo taate soddaan sun maali? Maal dalaga? Jaasanna nasi maraattammoo fayyaa qabda. Jaartiin nanaati lakki akka giddiin fundulloomseen ganaa jirta. Maal ganaa jirta? Baali jiituu tanaati. Itti fuudhaa jedhan gattaa ijoolleen dhufte. Argite itti gattaa. Namitti fayyaa. Fayyaa qabaniiru. Namitti maal taate? Maal taatanii isin mee gattaa? Ijoolleen hin dhufti. Akkamiin? Nu argiti. Maal akkamiin si tabbasne gaafa wal si fuunu ati irraan gaafa si ilaalle akkana goggodhattu sammaan didin. Gaafa sammaan didin yaa. Maan didin warra na kenna anatti miti malaan koo mara qaqqabaadhe. Maal eega kenna? Warra. Wayi fikiri. Warra. Fikiri jette jala qabana. Mee qashtiitii yaan kasiin jedhu. Maraatanii. Namittiin nana lakki. Fayyaa hin qabdanii. Lakki namittiin nana gaafa namni namarraa galeetiin waan gaarii sitti haasa'u kana. Kana. Wanni gaariin. Saamadhu biyya akkanaa kana. Akkana. Fayyaa qabanii. Fayyaa qabdanii. Dukaana toloomiin daraareeraa. Si fudheen bada jedhee. Allah. Magan. Sokora marti dongkura sirbi akka gaafa duraa. Akkana. Gaafa sana maal sirbe beekta gaafa xirraan si waamee si sirbe. Barbada saree ati homaan beektu gaafa inziree si taphachiisan. An dhufee inziree san taphatu beektaati. Isinummaa. Inziree. Huccuu akkatti ofitti maree. Gajaa sammaraa ta'e magootanillee. Goofareen na beekanii bireessa. Goofareen dhayne. Huccuu ofitti maree. Keessanii taphatanii margotanii mana keessa ol dhufanii taphatanii. Jalli laaluufi. Gaafa san yeroo sadi kurraaziin dhaamte moo dhaamte? Dhaamte. Eenyu dhaamte? Maal beekan dhaamte namni wayii ol taree na dhungatee eeyyinee kurraaziin qabsiifame. Ana barii jarjare. Namni wayii na dhungatee. Fayyaa qabdanii isin. Maaliif na mistira kana gooftu kana godhasitanii isiniin teettan? Maal dhungoo qofa mataa qabee isin argine? Dhaqaan ijoollee tokkana godhata jedhee biyya ijoollee dhiiraa guutuu yaasanii. Yaasan wayita yaasan sana xirii jala jirra xirii kanne caqafna. Kurraazii san namni dha'ee gaazii wajjin gannaqe sadaffaa irratti awwaleen dhaamse hin qabsiisan. Maaliif akkasuma tarree? Mistirri maran baafnu warrallee guyyaa bira baafna. Ajaa'ibuma qabdanii isin. Nama dhufee inziree achitti taphateen warra soddaa dhaqee gaafsanii jira. Shebola ala shebo.
Kana jette ijoolleen gaafa. Ijoollee bunaan dafa. Karameella hooda sitaa qorri halkanii bashita abeen dirri dawaa zifida. Mee dirri dawaa maasoo kanan arsii jira. Kana sirbiti. Dhaqaan ka Oromoon itti tokkoma. Abbeeroon achi nu ciifti. Amma gaafsan namni mataa qabee si harkise ana. Maana harkiftarree. Gadi hin baatu jechuu kajeelee wayituma sana. Akkam. Si fuudhee siin taruu barbaade. Akkana. Eegasi siin dhunganne jechuutti qabee bakoo. Eeyitee warri lolee tirtirte. Goobazii ta'uu kee hangaafsan. Gaafasa mangistiidha intalli tama kadhu kadhee warri illee kamirraa kadhatanirraa kadhee jedhee. Maraatanii gideessa. Maraatanii. Gaafa immoo warri keessan beellama qabee beellama dabarse. Karra mana duubaa tafardoon naqanii eenyu fottoqse beektu. Dhagaan dhayee halkan qixxe. Maal beeynareen xilaata jennee tu. Xilaata Eetini. Ana. Ma. Dhagaa gurraacha akka wayii gabachi galamuune. Ana keessa fottoqse isaan qaasan darbadhe. Maalaa ta'u. Qorichi keessan kana yoo intala naan kennini dhabar dubbi. Akkana. Ka itti aanu immoo ka itti aanu waan biratti ture. Iqidii. Himtu himi deemi warra keessanitti amma. Maamee asii amma. Mataa torbalfanaa itti maal fidde? Akkana. Abbiyyaan lolaniiti. Nama meeqa kasasaniiti ni jedha nama kana amma isintu dalagaa amma kana. Kissii yoo itti jarkasa sullee firdi beetti san guutuu qubuma qabaa beekaman. Akkuma godhee si hidhamaatu tanamme namni si hidhamaatu akka ta'etti tana waan mara godha. Waan kana mara godha. Allah. An akka malee tuuqidiin kiyya naata sakke. Si fuudhu. Maali waan kenninu jedhaniire? Si fuudhuudha. Ijoollee bareeda akka keetti sirraa dhalu. Garuu maali? Kon kama argite lafa na itte. Ijoolleen teessimatti baase. Amma yanga jedhu. Salphattee oolte garuu lafatti haftee oolte rabbi si baase. Namnu dhabame lafatti hafee. Ila salphattee oolte rabbi si baase. Namnu dhabame moo? Allah akbar. Lafatti haftee oolte ani intala taanirra qalbii na buute intala sana ammallee yoo yaadadhu keessi. Taami. Tamollaa teessanii kana tamma kunoo hireen isii baddee manni jettee tan. Maan fuudhinaare? Ani awwala nama isin dhooge? Isin lamaan keessaa lama lakkinaaf si godhaam. Akkanaaf otee nuti ka. Maal akka namni rarra'ee isinitti heerumee fakkeessitan. Maal taatee heerumtere? Sila waan quban qabne seetaan isin qabadheen moo na fuudhaa jedhee isin guyyaa tokko isin dura dhaabadhee wal fuuna na fuudhaa jedhee isinitti dubbadhe. Maqaa kiyyasitti kaafnan bunni si fe'ee si keessa garagalee achi. Akkanaame. Duyda tumanii si keessa deemu. Lakkii bunni illee nama fe'e maqaa keessattu nama fe'a. Si biratti waa'ee kiyya haasayanii fe'amne. Allahu akbar. Fe'ama jedhu. Maal